بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، obboleeyyan kiyya kabajamtootaa fi jaalatamtoota idil addunyaatti argamtan, eegaan maqaa Rabbiitiin eegalee Rabbii ol ta'e faarse, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagayaa fi rahmata isaanii irratti eegaan buuse booda karaa haasawaa kiyyaatiin achi deebi'e. Obboleeyyan kiyya kabajamoo, Sheek Bayaan Daawaa har'a maaliin dhufeen keessa hin oolamu. Har'a wanni dhufeen waan babbareedduu ajaa'ibaa sanii fi du'aayiniin dhufe. Akka gaarii gurra qalbii qabu na dhageeffadhaa. Obboleeyyan kiyya, har'aan tana Ramadaana guyyaa 24 oolchinee boru 25f yaana. Baga Rabbiin guyyaa kanaan isin gahe. Kheyrii Ramadaana dabree waan dabarsitanii hunda keessaa Rabbi isin irraa qeebalee kan dhufullee guyyaa shanan amma hafe kanaas na warra nagayaan, ibaadaadhaan, Qur'aanaan akka Rabbiin jaalatu irra fixatu Rabbi anaaf isin isaa godhu. Obboleeyyan kiyya kabajamoo, duuba guyyaa halkan qaraa kan Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam Laylatul Qadri keessatti eeggadhaa jeesan tokko halkan 25 kan amma viidiyoo keessa waraabu jiru kana ammoo 21 fi 23 dabree jira. Halkan qaraa keessatti eeggadhaa jee Amiira Nabiin alayhi salaam. Amma kan nuu hafe, kan guyyaa 25 kana booda nuu hafe, guyyaa 27 guyyaa osoo hin ta'in halkan 27 kan Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam akkaan keessatti kajeelamaa keessaa halkan 27 jeesan saniin nu hafe jechuudha. Akka gaariitti itti qophaa'aa. Akka Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam kurnan boodaa kana itti qophaa'ee simatutti qophaa'aa. Nabiin keenya alayhi salaam kurna boodaa kana akkamitti simata? Waa sadiin simate jechuudha. Waa sadeen kana beektu? Ka beekuufis yaadannoodhaa, kan beekne barnoota. Waa sadeen Nabiin keenya kurnan boodaa kana simatuun shadda mi'izara, hidhannaa isaa jabeeffachuu. Marxoo isaa hidhannaa jabeeffatee ibaadaadhaan waliif bahudha jechuudha. Ibaadaadhaaf qophaa'ee ibaadaadhaaf fi Nabiin keenya walii bahudha. Maaliif ibaadaadhaaf baha? Zikrii zakkaruudhaan, Qur'aanaan, halkan dhaabbataan kanaanii ibaadaadhaan wajji walii bahan. Jedhannoo jabeeffattuun itti qophaa'ee guyyaa soomanaan dhaabbatee ibaadaadha hanqa durirra jabeessu jechuudha. Ta lammaffaa hoo, warra isaa kaasu, wa'ee qada alam warra isaanii kaasa jenna. Maaliif akkuma agartee inni ibaadaadhaan walii baanitti warri isaatiis halkan kun jabaadhaa beekanii akka baanii warra isaan dhiisu kaasa jechuudha. Akka ibaadaaf dhaabbatanii. Wa'aa hayaalee ilaahu jedhamas. Halkan san jiraachise jechuumas. Halkan san jiraachisuu, ibaadaadhaan jiraachisuu, zikriidhaan, Qur'aanaan. Akkasitti waa sadeen kanaan bahaa fi isin hoo beekamii baataniif akka Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam bahaniif sanitti kurnan hanga isin yaafee kana halkanii ibaadaadhaan waliif bahuu qabdan. Haalmi mubaaris yaa ibaadaa jettee ibaadaa bahuu qabda jechuudha. Guyyaa irraa kana keessatti laa ilaaha illallah tara meeqaan jee, subhaanallah tara meeqaan jee, nama wal lole meeqaan walitti araarsee osumaan soomana qabu, Quraana hangam takkaan qara'ee, kheyrii hagam takkaan dalagadhee fi hagam takkaan sadaqadhee haga durirra itti fuftanii karaa Nabiin deeman deemuu qabdan. Karaa Nabiyyiin deeman, karaa asaabaan deeman, yaa Mawlaa nu deemsisi. Dhageessee? Akkasin Rabbiin karaa nabiin deeman, karaa asaabaan deeman irratti Rabbi isin haa deemsisu anaaf isiniis. Rabbi isinii haa laaffisu ibaadaa tana. Ibaadaa kanaan walii bahuu Rabbi isinii haa laaffisu. Haajaa muraada keessan hunda Rabbi isinii haa guutu. Milkii duniyaa fi akiraa Rabbi isinii haa milkeessu. An tanaan isinii dhaamu dhufe. Kanatti aansuudhaan maaliif akkatti halkan sanii walii baana? Halkan darajaa qabuu keessatti argama keessaa'uu halkan qaraa kana. Leeylatul Qadrii yaan kana. Gariin Leeylatul Qadrii wooma samii deemaa urjii tanaaf ta'a. Halkanuma darajaa qabu ka Rabbiin darajaa isaa halkan sanirra guddise jechuudha. Halkan akka keenyaa kana ta'e. Tanaafuu jajjabaadhaa Rabbi isin haa qunnamsiisu. Warra Leeylatul Qadrii qunname Rabbi isin haa godhuun isinin ja'a. Obboleeyyan keenya anis du'aa isinii godha. Isinis naa godhuun hin irraanfatina. Rabbi isin haa milkeessu. Halkan Leeylatul Qadrii kana darajaan isaa maali? Darajaa ibaadaa halkan ibaadaa gartee baatii 1000 ati ibaadaa baatii biraa keessa godhu irra halkan tokko isa Rabbi si qunnamsiisuutu caala jechuudha. Baatii 1000 caala halkan sun. Aboogaa umriin teenya mi'a qabda kafa dhaabbatti. Gariin 70, gariin 80, awwa 80. Amma namni jaarsa baddaa fa'aa taate malee gari gariitu 100 eega. 60 fakkuta namni immoo umrii tee haga siyaa fi waan hin beekneef hamma soomana siyaa fi kurnan boodaa kana ni beekta. Akka Rabbi leelatu qadii si qunnamsiisuuf saammadhu umrii teetirra waan guddooti ibaadaa keessa dalagda. Amata 83 fi baatii 4 kan ittuun baane ibaadaa dalaguu ni feeta. Halkan kana dhaqqabadhu. Rabbi isin haa qabachiisu. Rabbi ibiddarraa isin haa bilisoomsu. Haajaa muraada Rabbi isin haa guutu. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وهدنا ووفقنا الى الحق والى طريق مستقيم اللهم ات نفوسنا تقواها وزكيها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها ربنا تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم وهدنا ووفقنا الى الحق والى طريق مستقيم اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ابراهيم انك حميد مجيد. السلام عليك ايها النبي ورحمه الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله.